بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan kiyya qaqqaalii kabajamoo, akkam jirtan? Bakka jirtanitti nageenyi Rabbii, jaalalti Rabbii, rahmanni Rabbii isin irratti haa jiraatu jecha, ana obboleessa keessan Ustaaz Safiir Idriis, yookaan Safiir Idriis jettuu sumaan qabu, Ustaaza Sheekha jechuudha. Safiir yoo jettee naaf ani irra bareeda. Man tasabbaha, man tasabbaha, nabiin Rabbi sallallahu alaihi wasallam waan je'e: man tasabbaha bisab'i tamaraatin wa fi lafzin min tamri alcaaliya lam yadurruhu dhalika alyawma summun wala sihr. Namni guyyatti jechuudha timira 7 nyaate ganama jechuu bariisaa barii hunda keessatti timira 7, namni timira firii 7 jechuudha nyaate, lam yadurruhu dhalika alyawma summun wala sihrun, guyya san keessatti summiinii fi walaa sihriin illeen waa takka hin gootuunii jedhe. Dhageessaa abba, namni timira jechuu, namni timira gartee guyyatti yeroo 7 firii 7, firii 7 nyaatta timira jechuu, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 jetteeti firii 7 ganama jechuu yoonii fi nyaattee, guyya san keessatti summiinis walaa sihriinis waa takka sin gootu. Waliigallee? Mana keessan keessaa timira hin dhabina. Mana keessan keessaa timira hin dhabina. Hadiisa ergamaa Rabbii, hadiisa biroo keessatti nabiin Rabbii maal jedhe beektaa? Beeytun laa tamra fiihi jiyaa'u jiyaa'u jiyaa'un ahluhu jedheen. Namni mana timirri keessa hin jirre mana beelawaadha jedhe. Mana gartee beelti jirti, mana beelawaadha yookaan beelaatu mana san keessa jiraa jedhe. Tanaaf baarakallahu fiikum, amiin amiin, allahumma amiin. Warri du'aa naa gootanis, manni timirri keessa hin jirre, manni timirri keessa hin jirre mana beelawaadha. Takka maali angiriin eenyu dallanee dhiiroo hadiisa naasoo jira. Egaa duuba manni timirri hin jirre, gariin ashaangullitti waan nama kofalchiisu gadhiisa dhiiroo, waan koflaatiin dubbachuu jira. Alaa kulli haal, timira firii 7 namni nyaate, namni firii timira 7 nyaate guyyatti, summiin waa takka hin gootu. Takka kalammada sihriin sitti hin qabattu. Amma nama keenya irra guddaa sihriitu isa rakke. Keessattuu bakka garii, magaalaa garii, biyya magaalu biyyuma teenya keessatti sihriidhaan ummata galaafatee jira, ummata wal galaafatee jira. Xiqqoo walitti aaranii sihrii, xiqqoo walitti wal lolanii sihrii, intala takka jaalataa sihrii, gurbaa takka jaalatti sihrii, horii irratti wal dhabanii sihrii, ollaan gartee daangarra wal dhabanii sihrii. Duuba akka akkas hin taane, sihrii abbaan fedhe yoonii fi godhellee sihriin sitti hin qabattu yoonii fi ati timira 7 guyyatti yoo ka nyaattu taate. Namni sihrii godhe, namni sihrii godhe ni kafra, Rabbitti kafra. Kuni shakkiin qabuu jechuu. Namni sihrii godhe Rabbitti ni kafra. Tanaaf timira nyaadha, timira nyaadhaa jechuu. وثبت عنه أكل التمر بالزبد، zubdaadhaan nyaachuu, timira biddeenaan nyaachuu, timira gartee kophatti nyaachuu, kuni hundi sabatee jiraa jechuu. Timirri oowwaadha, jiidhaadha. Jiidhaa tahuu, goggogaa tahuu, lachuutu faayidaa qaba. Kaleefis waa hedduudhaafis timirri akkanumattu dawaadha jechuudha duuba. Tanaaf obboleeyyan kiyya, insha Allah timira nyaadhaa isin hin jannaa jechuu. Timirri yoo nyaatte summiin waa takka sin godhu jechuudha duuba. Qullubbii nyaattee, shunkurtaa nyaattee masgidan seenin. Qullubbii nyaattee, qullubbii yookaa shunkurtaa nyaattee masgidan seenin. Malaayikaatu sitti hin dhiyaattu malaayikaan. Masgida seenuun qullubbii nyaattee, shunkurtaa, namni garii shunkurtaa tana akkanuma haf godha beektaa. Shunkurtaa tana laal haf godheeti nyaata. Bareedaadha. Qullubbiinis nyaachuun bareedaa, dawaadha. Garuu hoggaa qullubbii nyaatte booda, qullubbii hoggaa nyaatte booda masgidan seenin. Malaayikaan ni dararamti, ni cinqamti. Malaayikaa rakkita, malaayikaa cinqita. Yoo qullubbii nyaattee, shunkurtaa nyaattee masgida yoo kaseentu taate. Nabiin Rabbii nama shunkurtaa nyaate mana keessan taa'aa je'een. Waan malaayikaan Malaayikaan illee dararamteeti, ilmi namaatillee dararama, ni cinqama. Nama qullubbii nyaate afaan isaa qullubbii qullubbii jaa, qullubbiin tuni ni ajooyti, ni beeytanii. Saniif waan malaayikaan irraa dararamtu, irraa cinqamtu, atiis hoggaan fi qullubbii nyaatte yookaan shunkurtaa nyaatte, afaan kee kun qullubbii qullubbii, shunkurta shunkurtaa ja'a, ni dhiistaa jechuu. Nabiin Rabbii maal jedhee waa'ee qullubbii yookaan wanti irraa eenyu shunkurtaarraa? Man akalahumaa falyumithumaa xabkan. Namni qullubbii yookaan shunkurtaa nyaate, qullubbii fi shunkurtaa nyaate, haa bilcheessuu, haa ajjeesuu je, bilcheessee haa bilcheessu. Hoggaa qullubbii fuutee nyaata keessatti, qullubbii fi silattuu shunkurtaa malee nyaata hin godhanii, shunkurtaa tana hoggaanii fi bilcheessite waa takka gartee hin mul'atu, waa takka sitti hin fakkaatu jechuu. Tanaaf haa ajjeesuu jedhe duuba. Inni unaajii mallaa tunaajii je'een. Saniif qullubbii nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam hin fedhu jechuu. Hayyee, kabiroo ishqii, ishqii gartee jaalala, ishqii jaalala gartee onneen seentee kaliina korroccee waliin baanan tana, dawaan ishqii maali? Kitaaba Xibbu Nabawii keessatti Ibnul Qayyim Aljawziin akki je'e: haadha maradun min amraadil qalbi je'een. Ishqiin, ishqii gartee ishqii isa malee nyaachuu hin dandeessu, isii malee dhuguu hin dandeessu, hirriibaan raftu, garagaltu mirga garagaltu isuma garta, bita garagartu isuma garta, fuuldura wanni hundii bakka isuma akkuma daawwitii si dhufti. Jaalla ishqii ajaa'ibaa takka gartee si gadhiiseetuma waswaasa si gadhiisee si galee, wanni ati kalaas qalbiin tee Rabbii yaadattu, ishqiin si qabde, ma'ashuuq nama gartee ati bakka raftuus isuma yaadatta, mana abjuudhaanis isuma garta, haatus isuma, haasoyni kee isuma dubbattu, jecha lama sadii dubbattee isii maqaa dhoyta yookaan isa maqaa dhoyta. Bak nama ishqiin qabe dawaan isaa maalii? Dhukkuba ishqiin baana kun dhukkuba, dhukkuba ishqiin dhukkuba, dhukkuba maali? Dhukkuba gartee maradul qalb, amraadul qalb, haadaa maradun min amraadil qalbi je'een. Dhukkuba gartee qalbirraa namni ishqiin qabe, dhaggeeffadhu abbaa, مخالف لسائر الأمراض في ذاته وأسبابه وعلاجه، وإذا تمكن واستحكم عز على الأطباء دواؤه. هقاني في إشك إنما قبي إشك إنتو نما مراجتي خلاص. Dubartiin hoggaatiin hoggaanii fi heeruma yaadatte meeshaa caccabsiti jaanii beeyta. Wahuma kalaw kalaw gooti. Maarree maarree kilma lolti, ni lolti, xiqqishoofiis guddoofiis ni lolti, meeshaa kana waliin dhoyti jechuudha. Ishqiin hoggaanii fi nama qabde. Dawaan isaa hoggaanii fi ishqiin kun nama handhuurfatee nama qabate jechuudha. Warra haakimaa biratti dawaa isii nama san wallaanuun itti jabaataa jee. Itti jabaataa jee. Waa'ee ishqii kanarraa fideetii Rabbiin Qur'aana keessatti dubbateetii fi kitaabi an xaa'ifatayni min annaas min annisaa'i wa cushaaqi sibyaan almurdaan فحكاه عن امرأة العزيز في شأن يوسف. Intaloo jaar, intaloo Bilqiisaa ni beeytan kaa, Bilqiisaa ta Yusuf jaalatte san, ishqiitu Yusuf irraa qabe beeyta, ishqiitu Yusuf irraa qabe, isii sanirraa dubbate. Habiroo warra ishqii gartee ummata Nabiyullaahi Luux, Nabiyullaahi Luux ummata sanirraa hillee, ummata sanirraa hillee dubbatee je. وجاء أهل المدينة يستبشرون جئن سيقالي قال إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون. أمني خن because أمني خن ورا قرتي ورا dhiira dhiiratti haajamu, warra dhiira dhiira jaalatu kana, ummanni Nabiyullaahi Luut jechuudha. Haala gammadaniin dhufaniiti maal jeen? Aboo keessummaa, malaayikaan akka keessummaa taatee dhuftee beeyta, isaan kana haala afuuf Rabbii biraa ergamte. Nabi Luut hin beeku, akka namaa akka dhiiraa ta'anii dhufan, isaan bifa dhiiraatiin. Malaayikaan gizeenii fi akka namaa ta'anii dhufan ni bareedan, bareedanii dhufanii beeyta. Amma dhiira arkanne khalaas ja'aniin jechuudha. Walitti qabaman, yaa boonan qaanyeessidha. Nan qaanyeessinaa jeen. Qaala inna haa'ulaa'i dayfii falaa tafdahuun. Yaa boo, jarri kun, jarri dhiiraa kun keessummaa kiyyaati, anan qaanyeessinaa jeen. Si galee? Bilqiisa, dhiifama, Zuleekaa, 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 Bilqiisaan jee, dhiifama, Bilqiisaan ta Suleemaan sanii. Barakallahu fiikum. Duuba wattaqullaha walaa tukhzuun, rabbii keessan sodaadha. Yaa boo, nan qaanyeessinaa jeen, ana hin hongeessinaa jeen. Maal jaaniin duuba? Qaaluu awalam nanhaka anil caalamiin, qaala haa'ulaa'i banaatii in kuntum faa'iliin. Aboo, ani dubartiin, yaa boo, ani gartee nuti sin dhorgine akka keessummaa hin finne. Yaa boo, dubartii tee, dubartii tiyya tana fuudhaatii nikaa godhadhaatii fuudhaa je'een. Ni didan. Duuba la'amruka, rabbiin maal je'een Nabi Muhammadiin? Wallaahi je'een, jiruu teetittiin kakadhaa je'een rabbiin. Laal, innahum lafii sakratihim ya'mahuun je'een. Machaawoo, ummata machaawee je'een, warra dhama'ee je'een. Laal, warra gartee machaawoo keessatti ballaate ummanni kun jechuu. Duuba rabbiin maal godheen? فأخذتهم الصيحة مشرقي، يعني مشرقين جئين. وأما ما زعمه بعض من لم يقدر رسول الله حق قدره، حديث تكجرة، سبحان مقلب القلوب. Ummata gartee warra kitaaba irraa baasee jiraa je. Nabi rabbi Zaynab intala Jahshii jaalateeti, waa'ee ishqii irraa dubbataniiti. Zaynab intala hoggaanii fi isii arkee, bareedina isii arkee, سبحان مقلب القلوب je'e je'e تيجالي. وأخذت بقلبه وجعل يقول لزيد بن حارث، نبي ربي إسي تنا جالته، إيجاسي ننهي خاوغاني في زيد جين، لأنه زيد ilma محمد جأنيتي akkasi beekama. Mana Nabi Muhammad keessa guddate, ilma Muhammad jaanii, walaakin maqaa abbaa isaatiin hin yaaman ture. Duuba ilma jaartii ilma isaa fuudhinaan ja'aniif, nabiin rabbii isii tana osoo jaalatuu, osoo fedhuu, garuu jaarsisii niin hiika hoggaa jee, lakkii, amsikaa qabadhu je'eeni ja'aniiti. Warra waa akkana fassaru jira. Tafsirri kun dogongoraa jechuu. وإذ تقول للذي أنعم الله عليه وأنعمت عليه أمسك عليك زوجك واتق الله وتخفي في نفسك جي ما الله مبديه وتخشى الناس والله أحق أن تخشاه جين. ربين waa'ee kanarraa dubbate. Ummanni garii waa'ee kanarraa أن ذلك في شأن العشق ja'aniiti warra dubbatee jira. Nabi rabbi ishqii Zeynab irraa wanti je'ee ja'aniiti kuni. وصنف بعضهم كتابا في العشق kanarraa fuudhaniiti gariin namaa jechuudha. Waa'ee ishqii, jaalalaa, ishqii tana gartee barruu barreess, eenyu, kitaaba barreessanii jedhe. وذكر فيه عشق الأنبياء، ishqii gartee أنبياء dubbatanii jedhe gariin isaanii jechuu. ولكن وهذا من جهل هذا القائل بالقرآن وبالرسل. Namni kitaaba akkanaa kana katabe, nabi rabbi ishqii Zaynab irraa qabe je'ee, namni kitaaba akkanaa kana katabe, warreen waa'ee ishqii ambiyootaa katabe, qur'aanan beekanii je. Warreen gartee wallaala qur'aan, qur'aana wallaala, wallaala qur'aanarraa fi wallaalummaa gartee nabiyyootaa qabanii fi waan akkanaa dubbatan malee akkasii miti jee dubbiin. Si galee? Duuba dubbiin akkasii saba ishqii tan akkamitti irraa qulqullaa'uu dandeessa? Ishqii tan akkamii qulqullaa'uu dandeessa? Ishqiin nama akkam qabdi? Dhaggeeffadhu obboleessa, olaal, bakka kanatti dubbii bareedduu takka dubbate abbaan kitaabaa. Ishqiin tun jaalalti gartee onneen isintee kaleen horroocce, isii malee arguu hin danda'u, mirgaa fi bita ka'u, hirriiba hirriibaa ka'u, gachiisu, ol ka'u, dalagatti, maal, bakka hundi isumaan na mul'ata. Khalaas, isiin tun nama raachite. Si galee? Inni kun jaalalaan na qabe jette, isiinis nyaata dhiiste, huqqatte, goggooyde, ta dur gartee bifa qabdu, jaalalaan na jira jettee walii hushushum jetteetuma ciiste. Waan akkanaa, ishqii namaa, ishqii akkanaa kanatti qabu, jaalalti namni jaalala ishqii akkanaa kana qabu, ishqii jaaniin tanaan nama gartee القلوب الفارغة من محبة الله تعالى jeen. Nama gartee jaalalti rabbii isa keessa hin jirre, qalbii duwwa kolkolo jedhanii, qalbii duwwaa jechuu. Nama akkasiiti ishqiin qabdi. Dhaggeeffadhu ammaa siifin himaati. Ishqiin nama jaalalti Rabbii isa keessa hin jirre nama sani qabdi ishqiin baanan tun. Li'annahu فإذا امتلأ القلب من محبة الله والشوق إلى لقائه دفع ذلك عنه مرض عشق الصور. يا سبحان الله. هو يوني في جاللتي ربي سخيسة جراتي، جاللتي ربي سخيسة مقرتي، جاللتي ربي في إرقما إسا سخيسة قوتو قوتو تاتي. سنتو أتي إشك إرّا، إشك إرّا نما جالتو نجرا، ولكن عاشق إيه تاتي قرتي أتي خلاص الري إنه جاللان نقبي جتي إشك نقبي جتي تما أسمتي قاما قلبي دان سادي دمي أفر إسما يادو سادي دمي أفر نياتا ديسو دغاتي ديسو فوقاتشو يودر أتي قرتي تمارين تون تمارين نبيتني نمو ورّي أسخيس جرتن إشك إن إسنك أبو مالا تمارين خدر يوخا تدر هدو قرتي تن qormaata takkaffaa baatu tan gartee fatanaa isii irratti takkaffaa baatu hoggaanii fi ishqiin qabe ta qoftu meeqantamii jira ta yuunivarsiitii irraa ari'amtu meeqantamii jira sababaa ishqii kanaan sababaa ishqii kanaan ta maatii isii dhiistee isa jala baddu meeqantamii jira sababaa ishqii kanaan warra isiitii wajji wal loltee warra isaatii wajji wal lolee haadha isaa muree abbaa isaa muree isii malee je'ee si galee meeqantamii jira ishqiin tun ta nama maraachite. Ishqiin tuni tagartee maraatuu dhugaa san ta maraachite meeqantamii jira. Manni haa lakkaa'u. Kagartee maraatuu dhugaa maraatuma dhugaa intala tanarraa maraate nama jaan hin dhageenye takka hin agarree takka abaluutu maraachee irra hedduu dhiiraatu maraata. Dhiiraatutu maraata. Duuba ishqii tana nama qalbiin isaa jaalala Rabbi irraa duwwaa taateetu ishqiin qabaa jedhe. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إنه من عبادنا المخلصين جئين واي يوسف الراجج وقاني في قرتي زليخان ishqii gartee wanti Yusuf irraa qabde qabi jennaanuma qabde bar bareedina isaarraa warra harka if cire jiraami akkuma sanitti jee Rabbiin Yusuf irraa hamtuu gartee fahshaa hamtuu hunda irraa deebisne jee li'annahu nabi Yusuf Rabbi jaalata jaalala Rabbiitutu isa keessa jira saniif Rabbiin ishqii Zuleekaa irraa qabe jechuu ishqii Zuleekaa irraa qabe jechuu tanaaf atiis yoonii fi eewwa yoonii fi ati jaalalti Rabbii si keessa jiraatte jaalala Rabbii saniitu ishqii tana sirraa dhorka. Yoo jaalala yoo ati jaalala Rabbii si keessa jiraate ishqiin intala takka yoo jaalatte yookaan gurbaa tokko yoo fi jaalatteellee deemteetuma halaal godhatteetuma jaalala dhugaa san ooffatta malee onneen seentee kalee na korruuccee mataan na wareerame mataan na dhukkuba saliixa narra naqi mataa ifiitee ciisaa oolu maarre kuni si bira hin jiru jechuu wanni akkasii li'annahu ati jaalala Rabbii si keessa jira jaalala Rabbii si keessa jira. Namni jaalala Rabbii isa keessa jiru ishqii tana jaalala Rabbiitutu irraa dhorga jechuu dawaan isaatiin si hima. ولهذا قال بعض السلف العشق حركة قلب يعني قلب فارغ يعني فارغ مما سوى معشوقه. Ishqiin gariin warra salafaa akki ja'an namni ishqiin tuni ja'an ishqiin baanantun qalbii duwwaa qalbii duwwaa handhuurfatti qalbii galtee jaalala Rabbii irraa duwwaa taatee handhuurfatti qabatti toohannaa jala si oolchiti si toohatti ati osoo hin tahin isii si toohata li'annahu qalbiin tee duwwaadha jaalala Rabbii irraa duwwaadha ibaadaa irraa duwwaadha jaalala rasuula irraa duwwaadha saniif si toohatti. Ishqiin tun si maraachiti, ishqiin tun hirriba si dhorkiti, ishqiin tun nyaata si dhorkiti, ishqiin tun dhugaatii si dhorkiti, ishqiin tun yaa'ii akkanumatti nama san yoonii fi gartee Ijumaan arguu argullee jetteetuma dhodhokatteetuma gartee bakka bakka inni deemu deddeemtee maal maal kuni hundi ishqi. Namni jaalala rabbii isa keessa jiru ammoo yeroo hin qabuuf bakka illee hin qabuuf li'annahu jaalala rabbii saniitutu irraa dhorga jechuudha. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء إيه؟ إنه من عبادنا المخلصين جين ربين نبي يوسف إني نما قرتي قبروتان خين ور ربي كل كل يسراي المخلصين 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 جين دوبا إيش كنتو نهدو جرا وإيه نبي موسى الرمال جي ربي وأصبح فؤاد أم موسى فارغا dhaggeeffadhu obboleessoo. Onneen haadha Nabi Muusaa duwwaadha. In kaadat latubdii bihi li'annahu je ay faarigan min kulli shay'in illaa min Muusaa. Waa hundarraa duwwaadha Nabi Muusaa malee. Haadhaami Nabi Muusuma gartee akkamittiin taaboota saaxina gartee saaxina keessa ilma kiyya kaayee baara keessa gadhiisii haa deemu jennaan isuma isiin jaalaluma mucaasii ilmasii Nabi Muusaa alayhi salaam isuma yaaddi malee qalbiinsii isqii mucaasii ilmasii jaalala hama jaalala akkaan hamaa ta'e qabdi jechuudha. لفرط يعني محبتها له وتعلق قلبها به جئن دوبا إسكين إلا نساء مال إلا نساء استحسان يعني للمعشوق نما جالتو سن نما جالتو سن نما إشكي راقبتو سن ونيس هندي سا ستولو وني هندي سا فولي سا ستولو حالي سا ستولو tokko kana. Kalammadaa وطمعي في الوصول إليه فمتى انتفى أحدهما انتفى العشق. Tokko faayidaa nama sanii nama gartee ati jaalattu sanirraa faayidaa barbaada deemta. Ishqiin si qaba. Duuba faayidaan san hoggaanii fi dhabametti ishqiinis ni dhabamtii jedhe. Kaduraa ammoo nama san wanni isaa hundi sitti tolti. Fuulli isaa si bareeda. Aboo funyaan isaa maashaallah funyaan isaa konkonaami. Aboo maarreen isaa dirqishoodhaami. Gurbaan diimaadha. Maarree isaa nagarree qoma isaa nagarree. Intalaas aboo tuni mudhii soonsaa si galee lookoo maarree dirqishoo wanni hundi si tola. Gaarii fi hamaan sitii sumatti tola. Li'aannahu ishqee si jira haa. Haala lamaan kanatti ishqiin qabdii jedhe. Ishqiin tuni yeroo hedduu Oromoon waggaa takka takka hadiisa irraa waa fudhatti beektaa. Wal fakkaattii wal barbaaddii jechuun dhageenye isin naannoo keessan hin beeku yoo jecha akkanaa kana fayyadamanii wal fakkaattii wal barbaaddii maaliif dhiiroo Oromoon eessaa jecha takka takka Oromoon jecha babbareedaa fayyadaman wal fakkaattii wal barbaaddii eessaa fidan hadiisa ergamaa rabbii tokko jira al arwaaxu junuudun mujannada فما تعرفت منها ائتلفت وما تناكرت منها اختلفت اختلف حديث جوجر ruuxeen tuni bifa bifa qabdi. Ta ganda samitti wal taati dachittis wal taati. Namni nama kofalchiisu hadiisa kana sababa itti dhufee jira. Intala warra makkaa tokko takkaa ture zamana jaahilummaa islaamaa osoo hin dhufin dura komeediyaaniidha nama kofalchiiste. Makkarraa Madiinaa dhufteeti intala warra ansaaraa Madiinaa eenyu bira qubatte beektaa? Intala akkasii ta nama kofalchiistu takkaa jira Madiinaa keessatti isii bira qubattee jechuudha. أن امرأة بمكة كانت تضحك الناس فجاءت إلى المدينة فنزلت على امرأة تضحك الناس فقال النبي صلى الله عليه وسلم الأرواح جنود مجندة سببا خانت تيجي إيه تناف والفكاتي والبرباد نمني فعلا لما وجنين ديمو نمني على ما لما قبو يروح الدول نركو على أمة عالم أدى أدى نما والفكاتو جزي هدو جتشو يروح الدو ولتي رفا جتشو. Bifti bifa jaalalti tun bifa qabdi. Bifa adda addaa qabdi. Jaalalti bifa hedduu qabdi. Bifa jaalalaa keessaa tan irra guddaa, kan irra caalaa, kan irra jaalatamaa, kan irra gartee faarfamaa, kan irra maraxamu, kan irra filamu, kan irra gartee faayidaa sii qabu المحبة في الله ولله. Rabbii jecha jaalattee, rabbii jecha karaa rabbii keessa wal jaalachuu, rabbii jechaas jaalachuu. Jaalalti dhugaa bifti bifa hedduu jira beektaa. Jaalala karaa rabbii keessa wal jaalachuu. Jaalala rabbii jecha wal jaalachuu jira. Jaalala ammallee mazhaba tokko yookaan qaraabummaa, aanummaa, firummaa yookaan gosummaa yookaan gandummaa yookaan amantii, tunis bifa jaalalarraayi. Nama amantii tokko qabu wal jaalata. Amma nama muslimaa tokko nama muslimaa jaalata. Tuni xabiyaadha. Ka kiristiyaanas kiristiyaanaa jaalata. Ka muslimaa fi kiristiyaanaa yoo waliin dhufe, ka muslimaa sun muslima filata. Ka kiristiyaanas kiristiyaana filata. Majorityn siimu jira beektaa, nama dhuunfaa miti. Ta biroo jaalala bifa gartee محبة لنيل غرض يعني من المحبوب. Nama jaalattu sanirraa faayidaa irraa barbaadu. Gaafa gartee fuula irraa barbaadu yookaan aangoo barbaadu yookaan horii barbaadu. Gaafa waan irraa barbaaddu san argatte, jaalalti san booda ni dhumatti jechuudha. Irra caalaan jaalalaa jaalala karaa rabbii fi rabbii jecha wal jaalattu san. Jaartii tee rabbii jecha ni jaalattaati. Jaartii matee jaarsa kee rabbii jecha ni jaalattaa? Moo jaaluma akkanumatti waan jaalala ja'anii fi jaalatta? Duuba ilaajni isaa, dawaan isaa, dawaan ishqii, علاج العشق يعني tokkoo fi tokko dawaan qabu waan biroo. Ishqiin abbaa dhaggeeffadhu, ammaasiis irraan sii deebisa. Ishqiin baanan, jaalalti baanan, ishqiin baanan, dawaan isaa tokko qofa. Haakima feete dheeyxu dawaan hin jiru. Doktora feete dheeyxu dawaan hin jiru. Duniyaa tana waliin geessu dawaa hin argattu, tana na amani. Ishqiin dawaan sii takkuma qofa. Dawaan ishqii بالزواج. Nama jaalattu san fuudhuu yookaan heerumu. Yoo dubartii taate gurbaa san heerumu. Yooni fi ati dhiira taate intala san fuudhu. Takkittii tana dawaan ishqii. Shari'aanis fayyaafis heeraafis heeraa fi waa hundattuu nama san arkachuu qabda. Fayyuu feetaa? Nagee ta'uu feetaa? Ishqii baanan tanarraa ati nagee ta'uu feetaa? Ishqii baanan tanarraa fayyaa ta'uu feetaa? Sammuun teetun tasgabbaa'uu feetaa? Sammuun tee fayyaa ta'uu feetaa? Qaam yoo dur ishqiin nyaata si dhorkite akka nyaattu ni feetaa? Yoo ishqiin si huqqiste akka gabbattu ni feetaa? Yoo ishqiin si maraachite maraatuu san akka dhiistu ni barbaaddaa? Eeyyeen ni barbaade yaa ustaazaa naan jettan deebisaan keessan. Yoo ka barbaaddu ta'e nama san argachuu qabda. Nama jaalattu san argachuu qabda. Falli jiru sanuma qofa ati fayyuuf. ولهذا نبي ربي يا معشر الشباب من استطاع منكم الباءة فليتزوج ومن لم يستطع فعليه بالصوم جيني فإنه له وجاء. فدل المحب على علاجين، أصلي وبدلي، وأمره بالأصلي وهو العلاج الذي وضع لهذا الداء، فلا ينبغي العدول عنه إلى غيره ما وجد إليه سبيلا. Gama biroo deemus hin feessu ati. Dawaa biroo deemuu sin feesu abba. አንድና አንድ tokkoo fi tokko jechuudha. Dawaan isaa nama jaalattu san argachuudha. Tanaaf lam nara lilmutahaabbayni mithla nikaah. Nama wal jaalatuuf waan akka jaalala nama gartee jaalala jechuudha. Waan akka nikaaha waan akka nikaaha jaalala fidu hin jiru jechuu bara. Akkamittiin argadha? Akkatti argattu siitu beeka. Hayyaa, kanallee na gaafatta. Nama jaalattu sii beeka. Nama jaalattu san sii beeka. Amma fakkeenyaaf Khadiijaan Nabi Muhammad jaalatte. Jaalatte, amala isaa jaalattee jaalattee jirti. Garuu waan shamarranii jiraamii qaanfachuu waan jaanii jira bara. Qaanfattee jechuu isaa. Maal goote? Saahiba sii ergite, Nafiisaa ja'aniin. Deemteeti na dubbisii jetteen. Isa jaaladheetiin jira, heerumuu fedha. Khalaas. Maali heerumni jaaltii wayii haraami? Jaaltii bar haraamii miti. Nama haraameessa malee, karaa itti deemtu saniitu haraameessita malee, jaalala gartee taa'aniituma gartee wal wanti ja'an wal janajjanaa oolaniituma gartee haraam walii osoo deemtu haraa gara haraamii si geessa malee, suntoo haraamii malee jaalaltee haraamummaa hin qabdu. Nafiisaan dheeyxee yaa Muhammad jetteen, hii hin fuutuu hii jetteen, ani hiyyeessaa miskiinaa waa takka hin qabu, hin fudhu jeen. Intala kabajaa qabdu, ta horii qabdu, yoon ifiin si arge yoo jennaan eenyu jeen. Khadiijaa, Khadiijaadha, Khadiija jetteen. Khadiijaa ee isiif dalayduusiiti beek, dalayduusiiti. Rasuuli Rabbii, nabi Rabbii alayhi salaatu wassalaam, haadhaa fi abbaan kiyya nafseen kiyya fidaasaa haa baatu. Sanii Khadiijaa gaafatee moo akkam dubartiin dhiirallee heerumaaf yoo gaafatte homaan qabuu jechuu kiyya, qaanyii miti. Akkasitti haaya jeen, haaya jee deemee adeerran isaa gaafatee, adeeroo hoo Khadiijaatutu heerumaaf akkana akkana wanti jettee, duba akka hayyame akkasii manguddummaa ergatee gaala hagana hagana maariisii, khalaas gixxim nikaa bultii isiin amata 15n isarra guddoo beeka. Sanii jecha nikaa halaal gaafachuun haraamummaa hin qabu. Halaal gaafachuun qaanyii hin qabu. Ammoo dubartiin haatee gurbaa tokkoon jaaladhe jettee haatee ol baatee, obboleessoo amala keetiin naa ta'e, maarra keetiin naa ta'e, sin jaaladhe, nikaa na godhu yoo ka jettu ta'e, dhiirti ammaa yaa ilaaha illallah, dachiin tuni maaliin sin ja'a kaa, dachiin nan tuqiin ja'a, dachii dachummaanuu nan tuqiin, qilleensarra deemuun qaba, abaluun na jaalate akkasii yaadu hedduu jira, hedduu jira. Wilii funyaan isaa samii dhaabee deeme laal, abaluun na jaalate haasa'us akkasuma jira. Haa abalu barna jaalattee barnarraa maraattee sin ja'a. Kanaaf dhiirti deemtee intala yoo gaafatte, intalti yoo ka jaalattu ta'e, wal fuudhuun haraamummaan qabu. Deemtee heeraa laal, heeraa fi wanni hundi bar Rabbiin bar heera kaaye. Waa hunda bar heera kaaye, heeraa fi seeraa jira. Hoggayyuu fooddaan hin dhufin laal. Karaan itti wanni itti bade maaliif beektaa? Irra guddaan namaa fulaanii miti, fooddaan dhufa, karaa duubaatiin dhufa, karaa duubaatiin hin dhufin. Sin jaaladhe, gurbaa kana sin jaaladhe jettee deemtee, intala tana nin jaaladhe jettee, gaafa ati haraam hojii dalayte, gaafa inni qaama keessi arge kabajaa siin qabu beeke. Takka diinaa achittuu hin baanaa beeke, amantii achittuu zinaa dalaguu achittuu gurbaan kun kabajaa siin qabu. Silleen fuudhuu, sillee taphataa. Si galee waa hedduu si godha. Haga ati jirtu wanni godhuu qabdu, nama si jaalatu tokko, nama gartee si jaalatu tokko, kara foddaatiin miti, kara balbalaatiin, kara hulaatiin dhufee abbaa kee bira dhufee, haadha tee bira geessee, manguddoo geessee, kabajaan akkasitti yoo adda deemte illee kabajaa sii qaba. Namni san kabajaa sii qaba, beeka. Yoo ati ammoo asii kaatee waa hedduu isaa wajji dalayde, wallaahi kabajaa siin qabu. Amala dhiiraatiin si himu jira, obboleettii tiyya. Keessattuu, keessattuu obboleeyyan kiyya warra shamarranii, if eegi, if eegi. Na jaalate jettee waan hin tattaane hin dalagin. Na jaalate jettee ifin, na jaalate maarree jettee, booda akkaataa afaan, akkaataa itti dubbattu wallaalta. Booda akkaataa hattaa osoonii fi bultiillee waliin jaarte isaa wajji, namtichi san kabajaa siin qabu, beeki. Maaliif jennaan, naa alattillee amallisii akkana akkanuma godhaa turtee siin ja'a gurbaan. Dhiirti akkana siin jette. Dhiira birootii wajjiinillee akkanuma turtee intaltii tun. Saniif ati yoo if kabajje, mee laal, dubartii boontu, dubartii boontu, dubartii dhiiratti boontu, dubartii haraam wajjin dalagne, hagam takka dhiirti isuma tana argachuuf gorora yaasee ilaala, akkanatti jala fiigee jilbisaa tun cufti madoyti jala fiiga. Isuma akka isuma isumaan argachuu qabaa, akkamittiin isii tana hin argannee je'ee jala fiiga jechuudha. Tanaaf obboleeyyan kiyya kan dubartii, ati Rabbiin laal way dhageeffadhu mee. Qur'aana keessatti Rabbiin الزانية والزاني jedhe. Qur'aana keessatti Rabbiin السارق والسارقة jedhe. Laal, bakka zinaatti isii intaloo zinaa dalayduu fi gurbaa zinaa dalagu je'een, dhibba garafaa bakka je'e sanitti dura dubartii dura dabarse, san booda dhiiratti aanse. Bakka hannatti dhiira dura dabarseeti dubartii boodatti aanse, bakka hannaa, hattuu jechuu. Maaliif Rabbiin bakka hannaa dhiira dubbatee dubartii dubbata? Maaliif bakka zinaa dubartii dubbatee dhiira dubbata? Bakka hannaa namni hedduu hatu, kan hannaan beekamu dhiira. Bakka zinaa ammoo dhiirti yoo intala sanirraa fuula hin argatin, yoo intalti san fuularraan argatin, intalti san isaaf qophii ta'uu baat, yoo isaaf gartee waa hunda isaaf hin mijjeessin, dhiirti ka'ee zinaan godha je'ee manarraa yoo gabbeehe, dhalaa takkatti argachuu hin danda'u, zinaa san godhuu hin danda'u, beeka. Tanaaf tan waa mijjeessitu isiidha. Rabbiin tanaaf isii tana dubbate dura. If eegi ati obboleettii tiyya. Na jaalate jette lal, jaalalaa miti, hagam fedhe si haa jaalatu. Jaalala, jaalala dhibbarraa dhibba si jaalachuurra, takka yoo si kabaje, takka, 1% yoo si kabaje siif irra caalaati. 1% yoo si kabaje, kabajaa yoo si qabaate. Jaalaltii kabajaa hin qabne silleen fuudhuu, beeki. Tanaaf ati mataan kee nama sin jaaladha je'ee, bultiin si hojii jaara je'ee deeme haatee isaa wajji badiin dalagin. Badii dalaguun dirqama isa bira dhuftee isaa wajji siree takkarra wajji ciisuu qofaa miti. Badiin birootillee kanuma gartee social, kanuma gartee miidiyaa irratti badiin hedduu jira. If eegi ati, if eegi ati, if kabajju. Yoo ati takka if kabajje, inni 10 si kabaja. Hin shawwadamin. Sin jaaladhaan isaa sin shawwadin. Siifi maraadheen isaa sin shawwadin. Maalirraa si arkuu jechuu kiyya, yoo fuula kee si arke si fuudhuu deemaami. Ati wayi dhumta akka baradoo taatee yookaan jallaatti ni beektanii borofa mi'aawaa borofa taatee bayxee hin dhumtu. Jaartii isaa ta'uu deemta, mana isaa galuu deemta, waan silaa mana isaatti argu ati kaatee asirratti odoo ni haasaa hin qabne karaa biroo deemtee if hin kasaarin, hin booyin. Dubartii meeqaa booye akkanatti? Dubartii meeqaa booye? Ka afaan magaazaa, dhiira afaan magaazaa tokko tokko jira, ka afaan magaazaa, ka arraba yeeyyii jira laal, ka arraba yeeyyii ka laal arraba isaa tana takka xabsi godhu, jechi mi'aawaan isaa akkanatti lash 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 si godhe si raffisu. Ka akkasiisan hoggaa si qunname isarra jabduu ta'uu qabda malee, na jaalatee, ni bareedaa, na fuudhuu deemaa maarree, haga ni kaasin godhanitti inni keetii miti, beek. Ani dubartii, obboleeyyan kiyya dubartii, dubartiifin gorsa kan nu jiraa, beek. Haga ni kaasin godhanitti inni keetii miti. Takkitti tana beek, ifittiis amani. Haga nikaa dhaqee warra keessan dhaqee nikaa sin godhanitti inni keetii miti, jaarsa keetii miti. Habiibii fi habiibii fi eenyu habiibtii fi sii galee onneetiyya sii baqaqee maarree mitirkishoo, jaarsa keetii miti. Takkittii tana beek. Haga inni nikaa sin godhatinitti jaarsa keetii miti. Saniif if eegi, ati if eegi. Yoo ati if kabajje inninis si kabaja, yoo ati if salphifte inninis si salphisa. Nama wajji haasoytus beeki, nama si fuudhu, nama na fuudha jettee deemtus beeki. Ka miila lamaan deemu ati footoo tee fuutee Facebook irra laxxaftee, bareedduu maarree mitirqishoo je'eeti comment sii kanneef si jaalate jechuu miti, beeki. Sii galee, abalu oo abalu comment naa ganne, abalu na jaalataa jettee if hin shawwadiin. Abba, wanni si jaalatu hin jiru. Innini siitutu magaalarra if oolchee, siitutu magaalarratti gabayaa ni beeytaami, magaalaa waa hunda jiraami, magaalarratti nama if oolchee tokko namuu si arka. Footooti footoo tee fuutee, footoo tee fuutee Facebook irra laxxaftee maaliif dhiirtii achi duubaan dhuftee na dubbisti yoon ifi jette, atii maraattu isaanii miti, dhiira sanii miti, atiitutu maraattuudha, atiitu fayyaa hin qabaanne jechuudha. Siitutu magaalarra if oolche haa, siitutu footoo fuudhee footoo tee if magaalarra if oolchitee. Wanno dubartummaan laal, dubartummaan footoo isii Facebook irra babbareeddee keessu cufti nama gaabbazuudha, beek, dhiira gaabbazuudha. As kanni dubartii footoo isii keessee kan irtiin dubbisin ni beektan, isin hundi ni beektan. Dubartii footoo isii keessee dhiirti duubaan dhufteen dubbisin as kanni takka, as kanni mee takka, firii takka as kanni. Tanaaf ati footoo ta'eef keessee footoo ta'e fuudhanii gizeen fi waan adda addaa fayyadaman hin booyin. Hoggaan fi as deebitee na jaalata jettee waan hin tattaane hoggaan fi daleeyte, gaafa inni asirratti ol bahee waan biroo si godhe hin booyin. If eegi. Haga inni nikaa sin godhatinitti jaarsa keetii miti inni, khalaas. Haga inni sin fuudhinitti jaarsa keetii miti. Yoo ati takka if kabajje inni 10 si kabaja. Yoo ati 10 if kabajje inni 100 si kabaja. Beeki takkittii tana. Dubartii hedduu booya asirratti. Tanaaf obboleeyyan kiyya tan dubartii, tan shamarranii, if eegaa. Rabbiin nama akka jaalattanii rabbi isin haa kennu. Bultii gaarii rabbi isin haa kennu. Haguma gartee bultii ijaartutti Facebook irra deddeemtaa, gaafa bultii ijaarte silattuu asirra hin jirtu. Rabbii bultii si haa kennu. Dhiirran keenyaas, obboleeyyan kiyya dhiirran keenya, shabaaba keenya, dubartii hoggaanii fi jaalatte fooddaanii miti. Fuulumaan itti dhaqiiti. Yoo ka jaalattu ta'e si jaaladha je'iin deemi, ni jaalatta moo akkam? Halaal godhadhu. Rabbiin si razaqa. Rabbiin ibsii qabee jira. Rabbiin ibsii qabee jira. Tanaan dhaamuu fedhaa fi ishqiin, dawaan ishqii, yaa ma'shara shabaab man istataa minkum, abbaan kitaaba akkas jee jechuu. Kitaaba gartee Ibnul Qayyim Aljawziyya, kitaaba Xibbu Nabawii keessatti ilaajul ishqi bizawaaji bilma'shuuqi je. Ilaal, yaa subhaanallah, baabatti godheeti dawaan ishqii tokkoo fi tokko, dawaan ishqii nama jaalattu san argachuu, nama jaalattu san fuudhu, heerumu. Yoo dhiira taate fuudhu, yoo dubartii taate heerumu. Akkasitti ishqiin si dhiistii jee. Duuba Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa waa hunda sii laaffisee jira. Hadiisa tokko tokko, hadiisa ishqii kan daciifaa jira: man ashiqa facaffa famaata fahuwa shahiid. Namni ishqiin qabdee if qabee inni yoon ifi du'ee shahiideedhaa ja'a. Hadiisni kun hadiisa mawduu'a, kijiba rasuula irra kaayanii jechuu. Namni aashiqeen akkamitti darajaa shahiidee ga'a? Aashiqeen ifiifuu maraate, ifiifuu kan dubartiin yookaan gurbaan isii maraachee jiru akkami darajaan shahiidee? Darajaa guddaa, darajaa gararre, darajaa ol aanaa sanii jecha aashiqeen darajaa shahiideen gahuu hadiisa mawduu'a, kijiba rasuula irra kaayanii. Hadiisa akkanaa kana namni haasa'u kijibaa ja'an, hadiisa kijibaadhaa ja'an. Tabiroo waan hin dubbachuu fedhu, kaleessa waa hirruu waa hedduu irraa dubbanne. Arraan tana du'aa'ii takka takka isinii himeetiin waliin janneeti akkasitti adda baanaa jechuu. Du'aa'iilee nama gartee waa ciniinte nama gartee hoggaanii fi waa si ciniine jechuudha. Aqraba yookaan mixii yookaan tuchee ni beektanii mii? Mixii yookaan naannoo keenya mixiis ni jaanii, wanta nama ciniintu jechuudha. Waan akkana akkanaa hoggaan fi si ciniine du'aa'ii nabiin Rabbii sallallahu alaihi wasallam godhatee jira. Duuba nabiin Rabbii gaaf tokko isaa salaatu jiru aqrabni ciniine jechuudha. Hadiisa musnada gartee Ibnu Abi Shaybaa keessatti, hadiisa Abdullah ibn Mas'ud, nabiin Rabbii osoo gaaf tokko salaatu jiru hoggaan fi sujuude ladaghathu aqrabun, yani fi usbu'ihi, quba isaa irratti aqrabni dhufeetuma qa godhe, ciniine jechuudha. Hoggaan fi ciniine nabiin Rabbii garagaleeti. Eega salaata fixate booda jechuudha. La'ana Allahu al-aqraba maa tada'u nabiyyan walaa ghayrahu je. Rabbiin aqraba tana, aqraba ni beektanii mi? Qajjeebboo. Qajjeebboo tana gartee Rabbiin haa abaaruuti. Nabiyyii fi nama tokkollee hin dhiistu. Nabiyyii fi gartee nama birootillee hin dhiistu. Achi deemetuma ثم دعا بإناء فيه ماء وملح, bishaan weelkaa fidadhu. Hoggaa waa si ciniine jechuudha, soogidda keessan naqi. Soogidda gizee keessan naqxee booda eegasii achirra soogidda keessan naqi. Eegasii فجعل يضع موضع اللدغة في الماء والملح, bakka gartee ciniiname san gubbaa akkasi qabe, eenyu يضع bishaanii fi soogidda, bishaanii fi soogidda jechuu, في الماء والملح, bakka gartee ciniinamte san bishaanii fi soogidda akkasi gubbaa keesseeti قل هو الله أحد fi قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس qaraata. Hamma sirraa qabbanaa'u dhageesse, hamma sirraa qabbanaa'u, laalaan ciniinnaan san hamma sirraa deemu قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, suuraa sadeen xixiqqoo bishaanii fi soogidda gootee gubbaa keesseeti akkasitti قل أعوذ برب قل هو الله أحد، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس qaraata jechuudha. Sirraa iznii Rabbiitiin sirraa deemaa jechuudha. Agartee, sirraa ni deema. Kanaaf wanti godhadhu, dawaa akkanaa godhadhu. قل أعوذ برب الفلق، قل هو الله أحد fi قل أعوذ برب الناس qara'ii jechuudha. Kabiroo Hadiisa biroo yoo madaan si jiraate, madaa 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 ni beektaniimi, madaa yoo qabaatte, nama tokko tokko hidhii tanarratti hidhiin tun ni madoyti, aaroon narra fincaane faa jaan, yookaa bakka kanaa madaawu, yookaa harkaa si madaawu, yookaa miilaa si madaawu, maal goota? Odoo dawaa godhattuu, dawaa xibbillee godhattee, yoo feete dawaa gartee dawama mana haakimaallee godhattee jiru, du'aa'ii godhattuu jira. حديث الصحيحين خيس البخاري مسلم خيستي نبي ربي إذا اشتكى الإنسان أو كانت به قرحة أو جرح قال بأصبعه هكذا، ووضع سفيان سبابته بالأرض ثم رفعها. Quba gartee deemaan arraabduu ja'aniin takka maqaa lama qabdi. Qubni tun jechuu, qubni tun deemaan arraabduus ni ja'aniin, deebi'iitii arrabsituullee ni ja'aniin. Dur dhiiroo kanaanii wal wal arrabsanii saa, amma quba birootii wal arrabsanii. Dur quba kanaanii arrabsanii saa, deemaan arraabdullee ni ja'aniin, arabni sabbaabaa ja'aniin, arrabsituus ni ja'aniin, deemaan arraabduus ni ja'aniin. Maqaa lama qabdi. Quba kee kana dachii xuyxa, dachii xuyxeeti bakka madaasan, dachii lafa jechuu, biyyee biyyee xuyxee bakka madaasan akkasii qabda. Eega qabdee booda bismillaahi je'i minaa wajji: bismillaahi turbatu ardinaa biriiqati bacdinaa yushfaa saqiimunaa biidni rabbinaa. Du'aama tana godhatta: bismillaahi turbatu ardinaa biriiqati bacdinaa yushfaa saqiimunaa biidni rabbinaa. Sadaffaa na wajji jeeme: bismillaahi turbatu ardinaa biriiqati bacdinaa yushfaa saqiimunaa biidni rabbinaa. Du'aa'uma tana godhattaa jechuu. Du'aa'ii tana waggaa godhattee iznii rabbiitiin ni fayyitaa jechuu. Haadhaa min alcilaaji yani almuyassaru naaficu almurakkab jeen abbaan kitaabaa. Dawaan kun dawaa haalaan barbaachisan, faayidaa guddaa sii qaba. Bismillaahi turbatu ardinaa katabadhu, laal, katabadhu. Booda gizee teesse du'aa akkana afaan Oromootti katabadhu. Lazy hin tahin, nama gartee ifi faatu hin tahin. Faayidaa barbaadda, du'aa rasuulaa barbaadda, amantii barachuu feetaami, afaan Oromootiin katabadhu, suuta taa'iitii katabadhu, hafazi. Khalaas, du'aa xiqqishoo tana. Duuba gaafa madaan si bahu jira, gaafa madaan si bahu jira, gaafa madaan si bahu du'aa tana goradhu, mee ilaalime: bismillaahi turbatu ardinaa biriiqati bacdinaa yushfaa saqiimunaa biidni rabbinaa. Du'aa tana godhatta. Egasii izni rabbiitiin ni fayyitaa jechuu. Hayyee, yoo qaamni si laalate hoo? Ah, cinaacha kanaa na dhukkuba, ah, bakka kanaa na dhukkuba, ah, aboo yaaboo, makaddaatutu dhiiroo gizeen eda rafe cina wantii kanaatutu na jallateen saan beeku, miila harki kun jabu na laalata, yaaboo laalaan bakka miilaa kana, ah ah, bakka mudhii kana, mudhiin kun, ah, maarreen cinaachi kun, maarreen kiyya kun na laalata, waan inti hin beeku yaabooyi, akkana jetta. Dawaa rasuulaatiin sii qabaani du'aa'uma tana godhatta. Asiin na dhukkube, achiin na dhukkube, dhukkubbii laalaa jechuu. في هدي صلى الله عليه وسلم في علاج الوجع بالرقية. الوجع لا لا dhukkubbii hoggaa si dhukkube, hoggaa laalaan si jiru, ruqyaa firra qaraatu, du'aa'ii godhattuun si hima. حديث صحيح صحيحة جتشودا، حديث رواية مسلم خيستي، عثمان بن أبي العاص أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم وجعا يجده في جسده منذ أسلم. Gurbaa Usmaan bin Aas ja'anii sahaabaa guddaadha. Eega guyyaa islaamawee dhukkuba laalaa qaama isaa kana himata. Qaamni isaa akkanuma laalata. Ni laalata. Sanii argama Rabbii qaamni kiyya kun na laalataa, laalaa bakka akkana akkana laalaa hedduu na dhukkubaa na laalataa ja'a. Laala, laalaa fi dhukkubni takkaa miti ni laalata. Gise gisee miila kana fa'aa shukkuumtaami. Gise gisee fa'aa harki kun maarreen kun irreen tun na laalataa jennaani. Maal jeen nabiin Rabbii? Dac yadaka cala alladhii ta'allama min jasadikaa jeen. Viidiyoo xiqqishoo takka amma dura dalageetiin ture amma dabre keessatti. Bakka si dhukkube kan harka kee gubbaa qabiiti. Akkasi qabii. Eega qabdee booda bismillaahi yeroo sadii, yeroo sadii bismillaah, bismillaah, bismillaah jatta. Yeroo torba jecha amma jettu kana yeroo torba ammallee a'uudhu bi'izzatillaahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadir. A'uudhu bi'izzatillaahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadir. Yeroo torba jetta. Yeroo sadii bismillaah bakka si dhukkubsan akkasi qabdeeti bismillaah, bismillaah, bismillaah jetteeti san booda yeroo torba a'uudhu bi'izzatillaahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadir. A'uudhu bi'izzatillaahi wa qudratihi min sharri maa ajidu wa uxaadir yeroo torba jettaa. ففي هذا العلاج من ذكر الله والتفويض إليه والاستعاذة بعزته وقدرته من شر الألم ما يذهب به. خنا هند ربي تيركتشو جرا خيسة. ديبي إيتي ذكري ربي خيسة جرا. ربي ربي تي مغنفتشو جرا. واحد دو خيسة جرا. دواد لالي لالي موكري تتافر إذن ربيتين نفيته. Laalaan bakka si jiru jechuudha. Du'aayii ta lammadaa siimeetiin sirraa gabbu'aa. Inshaallah viidiyoo kan irraa gabbu'aa. Allahumma rabbi naas adhib ilbaasa washfi anta shaafii laa shifaa illaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Du'aayii tanallee sahihaynii keessatti nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam kaana yu'awidhu ba'da ahlihi yamsahu biyadihi biyadihi al-yumna wa yaquulu warra maatii isaa du'aayii tanaanii nabi rabbi sallallahu alaihi wasallam tiisaa ture rabbitti maganfateeti Allahumma rabbi naas, Allahumma rabbi naas adhib ilbaas washfi anta shaafi laa shifaa laa shifaa'a illaa shifaa'uka shifaa'an laa yugaadiru saqaman. Du'aayii tana godhachaa ture jechuudha. Atis du'aayii tana godhadhu. Obboleettii tiyya takkaatu warra na gaafate, gaafii takka na gaafate. Namarraa du'ee, obboleettii isii takkaarraa du'ee, raafuu dadhabdee yaadachuu hedduu du'aayiin ni jiraahii naan jette arraan tana jechuudha. Namni tokko hoggaa sirraa du'ee, namarraa du'ee, nama sirraa irraa hafuu dadhabde fa'a نبي ربي صلى الله عليه وسلم ما من أحد تصيبه يعني تصيبه مصيبة فيقول إنا لله وإنا إليه راجعون. اللهم دعاية النمني قولتي جتشودا اللهم اللهم أجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. دعاية نمني قولتي إلا أجاره الله في مصيبته وأخلف له خيرا منها. جا ربين مصيبة سنغرتي نما بك بوسوف مالي ربين انتاني ثوابا ليس غنو مالي جتشو وأخلف دوامتنا جتشو اللهم اللهم اهجرني، اللهم اهجرني في مصيبتي، اللهم اجرني، اللهم اجرني في مصيبتي وأخلف لي خيرا منها. يا ربي مصيباتي يتنا أجرينا اتختبي nama du'e kanallee bakka naa buusi. Du'aa tan namni godhate rabbiin sawaaba ajrii san katabee fi bakkallee buusaa fi ja'a. Tanaaf li'annahu nama rabbiin ogaan rabbi nuti hundinuu bar ergisaadha bar bar nafseen teenye tun bar teenyaa miti. Nuti bar ergisaadha bar. Kaanis gartee ana malee aangoo hin qabu, kaanis ani akkana, ana malee beekaan hin jiru, kaanis ana malee anaa humna qaba, kaan hidhu, kaan yaa obboleessoo, yaa obboleessoo, atiin kun ergisaa bar, barni irraanfatte, ati bar ergisaadha, bar nafseen tun teetii miti, abba qabdi. Gaafa abbaan ergisaa meeshaa takka hoggaanii fi namni tokko sitti ergise, wallaahi mathalul aalaa, meeshaa takka hoggaanii fi sitti ergisan, ergisaa isaanii fudhachuu hoggaa dhufan, wayi si gaafatanii, wayi hayyama kee gaafatanii, yeroo fedhanitti dhufanii ergisaa keenya nuu kannii ja'anii sirraa fuudhanii mi. Atiin kun ergisa, ati abba ergisa, nafseen tun teetii miti, horiin kun keetii miti bar. Miskiin, nafseen abba qabdi, abba qabdi. Abbaan ergisaa hoggaanii fi gartee fudhachuu fedhe ni fudhata, yeroo fedhetti, bakka fedhetti, sa'aa fedhetti, akkaataa fedhetti, haala fedhetti, yeroon fi sii dhufe ni fudhataa jechuudha. Tanaaf hoggaanii fi namni tokko du'e obsuu feesisa. Nuti ergisaadha jennee moo akkam? Abbaan hoggaanii fi dhufe ni fudhataa jechuudha. Ni fudhataa jechuudha. Obsuu danda'uu qabna. Tanaaf hoggaanii fi namni tokko sirraa du'e innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jenna. Innaa lillaahi, nuti rabbumaaf ta'uudha jechuudha bar. Ee haa bar, nuti bar rabbiif ta'uudha. Nafseen tasaati moo akkam? Wa innaa ilayhi raaji'uun, nuti illee gama rabbii deebinaa jechuudha bar, innaa lillaahi wa innaa ilayhi raaji'uun jechuun. Akkasii obboleeyyan kiyya kabajamoo, du'aa hagana yoon isiniin jee isinii gaarraaf nageenyu jiraadha. Inshaallah guyyaa waa xiqqoo booda Oromiyaa galla, yoo rabbii wal arkaan haaftu tahee rabbi laaffise, achirraa inshaallah bal'inaan waa hedduu dalaguuf deemna. Nu afaan inshaallah nu hordofa, yoo rabbi laaffise achirraas ni dabarsina. Rabbi yoo laaffise du'aayis illee nu godha. Bakka jirtanitti nageenyu jiraadha. Rabbi jechaan isin jaalladha, isin hundaa'u jabaadha, baradha. Rabbiin biyya teenya illee nagee haa godhu, biyya teenya biyya tasgabbii qabdu rabbi haa godhu, biyya gartii nageeyaa, maatiin nageeyaa, gandi nageeyaa, magaalaan nageeyaa, beetii guutuun nagee rabbi haa godhu, biyya quufaa rabbi nu haa godhu, biyya keessaa baqatanii miti, biyyatti baqatan rabbi haa godhu, biyya keessaa baqatanii miti, biyya garteetti baqatan, biyya nageeyaa ja'anii, biyya tasgabbii qabdu rabbi haa godhu. Ummata gartee qalbiin rabbiin qalbii ilma namaa tana biyya teenya san keessatti adda addatti facaasee jira, qalbii faffacaatee tana hunda rabbi takka haa godhu. Du'aayii feesisa wanti tun, du'aayii guddaa feesisa. Du'aayii godha, rabbii keessan harka ol qaba, rabbii keessan kadha. Nama rabbiin irraa qeebalu hin beekamu. Biyya teenya san du'aayii guddaa feesisa, du'aayii guddoo, li'annahu ilmi namaa qalbiin adda adda, kaan bita kaan mirga ta'ee jira. Tanaaf qalbiin adda adda deemtee jirti. Namni kun qalbiin yoo rabbiin qalbii takka godhe malee, rabbiin yoo qalbii takka godhe malee, abadan waan feete daleeyde, waan feete goote, qalbiin takka hin taatu. Yoo qalbiin takka taate biyyi san ni tasgabbooyti. Rabbiin biyya teenya san nagee haa godhu, nagee haa buusu. Mootummaa fi warra gartee oppositional, warra oppositionallee lachuutu jechuu, rabbiin isaan jidduu dada haa buusu. Warreen gartee mormituu fi mootummaallee rabbiin dada haa buusu. Aangoon ta rabbiiti, aangoon turtuun ta rabbiiti. Rabbiin kana haa fahamsiisu ummata hundaa'u jechuu, hunda isaanii. Aangoon ta haftu, tan jijjiirraa hin qabne, tan hin moofoyne, tan hin dulloomne, tan rabshaa hin qabne, tan ajjechaa hin qabne, tan irraa fuudhanii hin qabne, tan gartee turtuu, tan zalaalam, tan zalaalam jechuudha, tan waarutti illee aangoon tanuma rabbiiti, rabbiif malee jechuu. Aangoon rabbiin haa fahamsiisu. Ilmi namaa ni deema, ni dhufaa ni deema, seerri ni dhufaa ni deema, mootummaan ni dhufaa ni deema, paartiin ni dhufaa ni deema, wanni hundinuu ni dhufaa ni deema. Kan deebine ilma namaati yoo takka du'e. Biyya teenya san biyya dhiigaatii miti, biyya gartee tasgabbii, biyya nagiyaa rabbi nu haa godhu. Obboleeyyan kiyya, nagiyaan nu jiraadhaa. Warri halkaniitis halkan gaarii, warri guyyaatis guyyaa gaarii. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.